Soofaan leezarii kun akkuma argitan asiin waan tokko tokko keessa kaawwachuudhaaf kiisii godhamee jira. Akkuma argitan kinoo gadiin jedhu boondiidhaan hojjenne waan ta'eef soofaan kun baay'ee mirxiidha. Haga barbaade yoo gadi qabame waan tokko hin ta'u laata. Baay'ee ariifidha. Kanaaf faayidaan ishee tokkoffaa akkanatti nama lamaan nama lama teessistii nama lamaan akkanatti garagalanii fayyadamuudha. Lammaffaa immoo akka kanatti boqochuudha jechuudha. Tiraasii akkana godhatanii boqochuudha. Hirriibaaf tajaajila jechuudha. Inni kun immoo abbaa lamaati. Iddoo kanatti nama lama. Kun nama lama teessisa. Iddoo kanatti nama tokko. Iddoo kunillee kophaatti ka'a nama tokko. Inni kun nama sadi. Waliigalatti minjaala tokko. Kursiin isaa afurii. Isa kana kan argattan Taarikuu Farniichar, Taarikuu Farniichar follow gochuun dagatinaan isiniin jedha. Soofaan leezarii kun akkuma argitan asiin waan tokko tokko keessa kaawwachuudhaaf kiisii godhamee jira. Akkuma argitan kinoo gadiin jedhu boondiidhaan hojjenne waan ta'eef soofaan kun baay'ee mirxiidha. Haga barbaade yoo gadi qabame waan tokko hin ta'u laata. Baay'ee ariifidha. Kanaaf faayidaan ishee tokkoffaa akkanatti nama lamaan nama lama teessistii nama lamaan akkanatti garagalanii fayyadamuudha. Lammaffaa immoo akka kanatti boqochuudha jechuudha. Tiraasii akkana godhatanii boqochuudha. Hirriibaaf tajaajila jechuudha. Inni kun immoo abbaa lamaati. Iddoo kanatti nama lama. Kun nama lama teessisa. Iddoo kanatti nama tokko. Iddoo kunillee kophaatti ka'a nama tokko. Inni kun nama sadi. Waliigalatti minjaala tokko. Kursiin isaa afurii. Isa kana kan argattan Taarikuu Farniichar, Taarikuu Farniichar follow gochuun dagatinaan isiniin jedha. Soofaan leezarii kun akkuma argitan asiin waan tokko tokko keessa kaawwachuudhaaf kiisii godhamee jira. Akkuma argitan kinoo gadiin jedhu boondiidhaan hojjenne waan ta'eef soofaan kun baay'ee mirxiidha. Haga barbaade yoo gadi qabame waan tokko hin ta'u laata. Baay'ee ariifidha. Kanaaf faayidaan ishee tokkoffaa akkanatti nama lamaan nama lama teessistii nama lamaan akkanatti garagalanii fayyadamuudha. Lammaffaa immoo akka kanatti boqochuudha jechuudha. Tiraasii akkana godhatanii boqochuudha. Hirriibaaf tajaajila jechuudha. Inni kun immoo abbaa lamaati. Iddoo kanatti nama lama. Kun nama lama teessisa. Iddoo kanatti nama tokko. Iddoo kunillee kophaatti ka'a nama tokko. Inni kun nama sadi. Waliigalatti minjaala tokko. Kursiin isaa afurii. Isa kana kan argattan Taarikuu Farniichar, Taarikuu Farniichar follow gochuun dagatinaan isiniin jedha.